Maakidaan inkibikaabeen nu ajjestee amala nu balleessitee kun amma akkanatti dachaanee siingilii anaa fi Raamusa asii achi wal lallaalla jessnee ka'e kushiinaa seenuudha. Dalagaa maakidaa kun bara. Shaayii beetii nyaadha malee haga baradhu tokko kushiinaan seeni. Inkibikaabeen na ajjeestee achi dhufee. Rabbi ka'ii seeni. Beeloonni ka Raamusa. Osoo an beelee hin jedhin nyaadhaa nyaata achitti horaa. Ee miskiin. Ee miskiin jedhe sheeka roobeen. Ayii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii naguma nagaa keessanii baga nagaa taatanii argitanii qananiin jaartii yoo namarraa dhaabbatee akka nama godhu. Ibsishaan haatoo ibsishaan obbo Ibsishaan haatuun amaariffaanidha. Obbo Ibsishaan maakinii qananii na barsiistee osoo beelaa hin jedhin nyaata nyaadhaa nyaanni natti kennamaa har'a garuu beelli ajjeese jedhe. Argitanii jaarsoo jaartiin kun bar ila hamma fedhe maa torbaan tokko hin taane maa torbaan tokko hin taane wal bira teennan ila bu'aa jaartiin jaarsaa qabdu arguun bareeda. Yaa warra wandochi yaa baalochi yaa baalochi argitanii warri siingiliif warri dabilillee jaartiin tuni jechaadha. Jaarsisi osoo dhoobadhe hin jedhin osoo beela'e hin jedhin osoo kanan barbaada hin jedhin ufii isiitiin beeytee sa'aatii eeydee waan muluu qopheessitee fuulduratti isinii keetti. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam kana beekanii fuudhaa jedhani. Fuudhaa heerumaa jedhanii laal argitanii. Kanaafiyyuu warri hin fuudhin please please fuudha. Fuunis hin fayyadamu. Warri hin heerumin illee heeruma. Amma argitanii ibsishaa waan jedhu. Beelli na ajjeestee. Maakiin osoo ani beelaa hin jedhin na nyaachistii. Kana kan kushiinaa seenu hin seenu waliin jedhaa jiranii hiriyaa isaa wajjini. Kanaafuu dubartii jechuun akkana jechuudha laali. Osoo jaarsi beelaa hin jedhin, osoo jaarsi waa akkana hin jedhin hojjattee qopheessitee isa duratti fiddee nyaata dubbi gootee hoodhu naa nyaadhu abbaa warraa kiyya. Hoodhu naa nyaadhu jettee abbaa warraa kunuunsitii jechaadha. Kanaafuu warri hin fuudhin dafaatii fuudha akka isin hin tarre qananiin tun dhugaan isin jedhe akka qananiin tun isin hin tarre dafaatii wada tidaar. Gara jaartii fuudhu daftanii jecha akkasanii walaahi garaa nama nyaatanii yaani namni wal jaalatu hamma fedhe haa ta'u addaan ba'uu hin qabu gargar deemuu hin qabu gargar fagaatuu hin qabu daqiiqaa takkaafuu jecha maaliif jennaan ni ulfaata fakkeenyaaf biyya ormaa kanatti walaahi jiruun ni ulfaatti kophaa taa'uun keessattuu ni ulfaatti. Inshaallah rabbiin nagaa walitti isin haa fidu maaliif jennaan nulleen kophaa keenya teennee waan beeknuuf ni hubanna. Anama fakkeenyaaf ni hubadhaaf uummata kana. Maaliif jennaan waan kophaa kiyya taa'ee waan kophaa kiyya jiraadheef waan kophummaa bareef waan kophummaa beekuuf walaahi ni hubadha. Inshaallah rabbiin nagaa wal bira isin fidee nagaa yaada muraada keessan isinii guutee nama wal argee waliin jiraatu rabbiin isin haa godhu isiniin jedha obboleewwan kiyya. Abshiruu abshiruu abshiruu. Ayizoo ibsishaa ayizoo. Rabbi kan koo biyya keenya tolte yaa Rabbi itti nu galchi yaa Rabbi nu gammachiisi tokko tokko isaaniitiin yaa Rabbi haadhaa fi abbaa keenya illee nu gammachiisi yaa Rabbi yoo biyyi toltetti garuu namatti tola yaa Rabbi kan koo nu tolchi yaa Rabbi nu gammachiisi biyyi mootummaan gaariidha yaa Rabbi itti gammadee jiraata nyaachuudha dhuguudha barakaa qabu yaa Rabbi barakaa illee nu kenni biyya keenya biyya barakaa qabdu biyya jaalala qabdu yaa Rabbi nu taasi. Yaa Rabbi jibbaa biyya keenya keessaa nu balleessi. Yaa Rabbi biyya waliin jaallatee waliin guddatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi beekaa keenya nu bulchi. Yaa Rabbi wallaalaa keenya immoo nu barsiisi. Yaa Rabbi kan baratee barsiisaa jiru yaa Rabbi umurii isaa nu dheeressi. Jaahilummaa keessallee yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi biyya gammachuu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi akhlaaqa guutuudha yaa Rabbi nu kenni. Imaana guutuudha yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi kan ilmiin mataatti galuu dide yaa Rabbi ilmii imaanaa fi matniidha yaa Rabbi nu kenniif. Yaa Rabbi jireenya biyya ormaa keessa jiraachaa yaa Rabbi ilmii barachuutti jiranii yaa Rabbi kan koo naa laaffisi. Yaa Rabbi naa laaffisi. Yaa Rabbi hokkaantii si keessa barakkaa yaa Rabbi nu kaa'i. Yaa Rabbi kennadhu jennaan hammaarte kennetti. Yaa Rabbi kan koo hammaarii yaa Rabbi nu kenniif. Yaa Rabbi hammaarii nu kenniif, bakka dachaa dachaadhaan nu buusiifi. Yaa Rabbi haadha isaanii abbaa isaanii keessa barakaa yaa Rabbi nu kaa'i. Yaa Rabbi gammachuudhaan biyyaa bahanii tokko tokko isaaniitiin yaa Rabbi gammadanii milkaa'anii waan baasan argatanii galuu qooda isaanii yaa Rabbi nu taasi. Yaa Rabbi ilmoo haatinii fi abbaan eebbifte yaa Rabbi nu taasi. Namni haadhaa fi abbaa ofirraa milkaa'a yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi darajaa haadhaa fi abbaa keenyaa ol nuu fuudhi yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi sababii isaanii yaa Rabbi kan koo nama haadhaa fi abbaa irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Eebba isaanii Rabbi nu faqiibalu. Tokko tokkoo keessan Rabbiin koo sina milkeessu. Ganama kana ganama gammachuudha, ganama milkiidha, ganama waan yaaddan itti argattan, ganama waan hawwittan argattan Rabbi isiniif haa taasisu. Rabbiin isin haa milkeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم أستاذ كينيا. Ayyee jara keenya, بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي nama fayyadame as keessaa bahu tokko tokkoon keenya yaa Rahmaan nu taasisi. Warra akkasuma kanaaf yaan qabamnaan as keessa jirutu gammachuudhaan asii bahu Rabbi si haa taasisu. Kan akkasuma rakkoo madaamii as keessa baattee dhufte, markazni kun markaza da'awaati waddu'aa'iiti. Waldaanamee keessaa bahu Rabbi si haa taasisu. Kan akkasuma rakkoon yaabboo gaadaadhaa sitti jiru, kan akkasuma rakkoon si qabee jiru, kan ati yaabboo namatti himachuu rakkatu, kan namatti qoodachuuf si dhiphisu, yaabboo dubbiin sirraa jijjiiree maanuun keenya sirraa banee Rabbiin waa gammachiisu yaa jara keenya. Gariin namaa osoo rakkoon adda addaatti jirtu kan himachuun ulfaannaan as keessa jirullee baay'ee. Kan akkasuma madaamiin rakkinnaan akka itti dubbatu dhabe, bakka itti dubbatu dhabe, waan ittiin dubbatu dhabdeellee jirtullee baay'ee. Kan akkasuma waan dalagatteen akkasuma wal dhabdee jirtu, kan dawwatamtee jirtu akkasuma yaa Rabbi baay'ee, yaa Rahmaanuu keenya rakkoosuma.